Harka fuunee baga nagaan dhuftanii yaada chaanaalii kanatti subscribe gochuun walaa tumsinu galatooma. Bakka eenyutti iyyuu hin himamne bakka dhossaa Area 51. Area 51 bakka baay'ee dhorkamaa USA Force kan jedhamudha. Addunyaa wanti hundi ifa ta'e kanarratti wanti tokko dhokachuu hin dandeenye kanarratti hamma yoonaatti iddoo ifan taane ol seenuu miti teknooloojiin kamillee itti siquu kan eeyyamamnedha. Mootummaan naannoo Ameerikaa bakka argama naannoo 51 kanallee kan inni ifa godhe waggaa 7 dura bara 2013 akka lakkoofsa Awurooppaattidha. Isa dura garuu callisuun iccitii ishee kana eeggachaa kan turtedha. Iddoon kun kan argamu bitta Ameerikaa haroo Groom naannoo Nevaadaa jedhamurraa maayilii 85 yookiin kiiloomeetirii 135 fagaatee magaalaa Raahelitti aaneetu bal'ina kiiloomeetiri squeerii 575 kan qabu. Naannoon kun kaameraa hanga yoonaatti gabaarra hin oolle digirii 360 irraa waan dhufu hundaa fi sagalee fageenya irraa harkisuu kan danda'udha. Akkasumas sochii jiru fageenya irraa harkisuu kan danda'u. Kana qofaas miti. Barreeffama akeekkachiisaa baay'ee fi waraanni dummini isaanii hin beekamnee fi akkasumas konkolaattota ammayyoo hedduun kan eegamudha. Jiraachuun bakka kanaa kan xiqqoo dhaga'amellee 1960moota keessa ture. Kana hunda darbee maaltu na tuqa jechuun didee kan darbu yoo jiraate isnaayiparii kan fagoorraa dhahuu danda'u irbaata rasaasaa ta'a. Sababni isaa immoo bakkichi iddoo dhokataa fi iddoo sodaachisaa kan ta'e Area 51 waan ta'eef. 1970mootaa fi 80moota keessa garuu bakki kun jiraachuu isaa malee kan maalii akka ta'e, maal akkatti hojjetamuu fi maaliif akka hojjetame akka tasaa pirezidaantonni Ameerikaa yoo beekan malee uummata addunyaaf miti dhiyoo kan jiraatan warri naannoo Raahelillee iccitiin ba'e tokko hin jiru. Bakki dhokataa iccitii Area 51 kun aviyeeshiniin Ameerikaallee kan hin beekne eerpileen mataasaa qaba. Kana qofaas miti sekiuritiin guddichi biyyichaa peentagooniin illee wanta inni beeku tokkollee akka hin jirretu himama. Keessa isaa isaaniif dhiisna. Namoonni baay'ee dhokatanii basaasuuf ni yaalu. Garuu wanti isaan argatan tokkollee hin jiru. Kana qofaas miti warri Hooliwud ammoo bakka kana fayyadamuun waan sammuun isaanii keessatti yaadan Area 51 Confidential fiilmii jedhu kalaqaniiru. Namoonni baay'ees faana irraa arganna jechuun ilaalaniiru. Gara boodaa garuu kalaqamee akka hojjetame ifa godhameera. Bakka dhokataa kana seenanii daawwachuuf mitiitii naannoo kanatti samii keessa kan deemu xiyyaarri illee achirra darbuu hin danda'u. Maarree Area 51 maalidha? Ka'umsa irratti 1942 buufata xiyyaaraa kan ture bakki naannoo haroo Groom kan jedhamu kan fooyya'ee fi iccitummaan isaa bakka dabalee buufata guddaa waraanaa beekamtii garaa garaa itti yaalamuu fi itti qoratamutti jijjiirame. Oduun jedhu hin ba'e. Kanaafis akka ragaatti kan waamamu hidhannoo Ameerikaan qabduu fi eenyullee kan hin arganne helikoophtaroota ammayyaa'oo, fanjootaa fi jeettota, meeshoota basaasanii fi diroonota namni hin qabnee fi kan kana fakkaatan bakka isaanitti oomishamanii bakka guddaadha amantii jedhu qabu. Sababiin isaa immoo meeshaan waraanaa ammayyaa'oo akkasii naannocha magaalaa xixiqqoo keessa osoo balali'anii argamaniiru jedhama. Maarree meeshaaleen kun meeshaan waraanaa ammayyaa'oo akkasii yeroo adda addaatti bakka kana Area 51 keessaa ka'anii naannocha magaalaa xixiqqoo keessaa osoo balali'anii ni argamu.
kanas kan hordofu kaameraa fageenya dheeraa irraa kan ilaalu, kaameraa dhaabuun sochii guyyaa guyyaa isaanii kan hordofan qaamni qorattootaa fi gaazexeessitoota mirkaneeffachuu isaanii dubbataniiru. Tokko tokko ammoo dhibbatti amanuun akka jedhanitti Area 51 addunyaa keenya kanaaf yeroo hundaa gaaffii kan ta'an uumamoota adda addaa yookiin alien kan jedhaman iddoo itti qoratamanii fi iccitoonni dhokatoo kan biraa bakka itti qoratamanidha jechuun ni ibsu. Kanaafis sababii isaan dhiyeessan ammoo Area 51 irraa kan dhufaniif gara Area 51 kan galan meeshaa addunyaa kanarratti kan hin mul'anne jiraachuu isaaniidha. Warri kunis kaameraa fageenya irraa arguun Area 51 halkan sochii akkamii akka gaggeessan wantoota balali'an waraabanii agarsiisuu danda'anii ifa godhaniiru. Baay'ee kan fiiganii fi boca addaa kan qaban qaamni balali'an kun gara bakka kanaatti yommuu seenaniif yommuu ba'an ni mul'atu. Maalii wajjin wal qabsiisu? Bakka kanattis maaltu godhama? Hibboo uummata addunyaaf ifa hin godhamnedha. Area 51 maali laata? Egaan anamman danda'u hubadhee isin hubachiisuu yaaleera. Wanti haaraa jiraatee chaanalii koo kanaan asumaan isin beeksisa. Wantoota dinqisiisoo akkasii adda addaa hubachuu barbaaddan subscribe gochuun na hordofa. Viidiyoo itti aanuun hanga wal agarrutti nagaan naaf tura. Galatooma.